isna feerree jirra mee amileen akkamitti himattan abbaa ijoollee tana barsiisaa ture ifbattee ifqabee gartee barsiisaa ture amilee isin kannitanii assalaamu alaikum baga nagaa dhuftan baga ol garree dura dursee waliin ta'uu waliin galateeffachuu barbaadu maatii barattootaa waggaa tokko guutuu wajjin turre waa hedduu wajjin mari'annee waa hedduu godhaa turre sagalateeffachuu barbaada. Itti aansee warreen keessummoota keenya hunda kan dhuftan hunda walumaa galattuu baga waliin gammannee baga iddoo tana geenyeen isiniin jechuu barbaada. Kanatti aansee wanni jechuu barbaadu waa'ee seenaa mana barnoota Sheek Bakrii Sabaloo tokko isin ibsa. Manni barnoota Sheek Bakrii Sabaloo kun kan hundeeffame guyyaa 15 baatiitti akka bara 2019 magaalaa Sanaa Shaara Kolaa keessatti kan hundaa'e. Kanaafuu achirratti barattoonni sadarkaa sadii barachaa kan turan jechuudha. Sadarkaan isaaniitiin barachaa turanis oolmaa daa'immanii tokkoffaa jira, oolmaa daa'immanii lammaffaa jira, oolmaa daa'immanii sadaffaa jira, kutaa tokkoffaa jira, kutaa lammaffaa jira. Achirraa hanga kutaa sadiitti barsiisuudhaan afaan Oromootii fi afaan herrega Ingiliffaa waan sadeen kana barsiisuudhaan hanga ammaas geenye yeroo kanarra baga waliin geenye har'a maal godhuu deema jechuudha. Barattootaaf waraqaa ragaa kan nu deema jechuudha manni barnoota keenya. Wanni waan kana hojjechuutti nuuf kaase maali? Wanni waan kana hojjechuutti nuuf kaase maali? Biyya kana keessatti isaan dhufu ijoolleen afaan Oromoon beekti. Ati keenya iddoo jetteen ka'ummaati isin jetti. Ati keenya iddoo jetteen ka'ummaati isin jetti. Abbaasitu humneetu ijoolleen bakka tana keessa jira waan ta'eef kana dhaabbanneetti maal godhuu barbaachisaadha. Mana barnootaa kana ijoollee kana barsiisuun dirqama waan ta'uuf kana dhaabbannee mana barnootaa kana bannee waggaa tokkoof barsiisaa waan tureef uummanni keenya wanni godhuu qabnu yeroo ammaan tanaa keessatti addoo qoqqooduunis ta'e waa'ee sinaa waa'ee afaan Oromoo guddisuudhaatti hojjechuu qabna jechuudha. Maaliif kana jee biyya tana keessatti wal qoqqoodinsaa jira jechuudha. Wal qoqqoodanii namoonni maal jechuudha karaa adda addaatti wal qoqqoodanii waan garaagaraa jira waan ta'eef kana dhiisnee karaa afaan keenya guddisuudhaatti aadaa guddisuudhaatti seenaa Oromoo ibsuudhaatti kanaaf kana waliin taanee hojjennu isin hundaa kanatti aansee wanni dubbachuu barbaadu. Baay'ee galatoomaadha. Manni barnootaa keenya kuni waa'ee itti hojjechuudhaan hawaasa akkanatti hawaasa gaarii kana argannee kana nuti rakkoon nu bira jira jechuudha. Kana sirriitti waliin taanee hojjechuu barbaada jechuudha. Hawaasni keenya baay'ee warra keessaa hubuma shamarraniitiin warri hubannoo nu caalaa qabu jira jechuudha. Hubannoo waa'ee barnootaa kana nu caalaa qabu jira waan ta'eef hawaasa akkanaa qabaachuu kanatti ittiin boonna jechuudha. Kanaafuu manni barnoota Sheek Bakrii Sabaloo kun iddoolee garaagaraatti maal godhuu qaba? Damee isaa facaafatee maal godhuu ijoollee barsiisuudhaaf ijoollee xixiqqishoo jirtu hunda amma ijoolleen amma fakkeenyaaf waggaa 5 irraa qabnee maal godhuu jira barsiisuu jira. Ijoolleen suni bakka deemuu hin dandeessu waan ta'eef ijoollee fedhii qaban warra guyyaa 2 barsiisanii boru hara biraa kutan osoo hin ta'in warreen fedhii qaban qindeessinee maal godhuu qabna isin qindeessinee isin binaan geenya. Kanaafuu afaan Oromoo jechuu irratti afaan kun afaan keenya waan ta'eef kanaafuu irratti hojjechuu nu barbaachisa. Kanaafuu cimnee waliin hojjechuu nu barbaachisa waan ta'eef baga dhuftanii baga waliin gammannee baga guyyaa irraa kana waliin galan isiniin jaa. Kanaafuu galatoomaan isiniin jaa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duraan dursee qophiin kana kuma lamaaf